isaborutu hunda caala ba baale keessatti garree bara shaashaa yenna kaawoo dura hidhii teenya tana jiisneeti qalbi takkaan akka warri biltsiginnaadha hidhii tana laalle maaliif warra hinaafu beeytani adu inuga buna shaashaa yenna kota duga hujii warra biltsiginnaadha udduu namaatti raasa'uudha bara kanuma barumsi isaanii kanaa bara hujii warra biltsiginnaadha tana raasa'uudha tana raasa'uudha isinii liqeessiru innaa baddiraachuu illee hin qabdanii bara hay isiniif liqeessina dhugaa isiniif liqeessina akka misaa'ilaatii jira misaa'ila akka saatalaayitii san gartanii miti akka misaa'ilaatii jira yoo feetan isiniif liqeessa dhugaa bulguu hunda warra meeshaati raasa'u warra biltsiginnaa baalagee ta'uu isaanii warra siree nama afu ta'uu isaanii warra meeshaa hin qabne ta'uu isaanii meeshaa namaatti irraa haasa'uu jechuudha isaan algaan xaafinaachoo siraa isaan hujiin isaanii warra siree afu bara so duba hin liqeessinaafi kottaa isiniif liqeessina namni ni nyaata hedhuuga fedhii qaba zaaseef kanumaa badhumee bara keessattuu ummanni akkanaaf hin beekne warra wanni isaanii jijjiirame beeyte takka areedaa fi kana haaddannaan nyaarreerraa wanni taanaan dhumnaan khalaas dhiirti nyaarreerraa kunnaan areeda haaddannaan rifeensi irraa kunnaan finiittoo taatee jirte jechuudha dhumteerraa algaa maanxafnoo bakka asiraachoo akkamitti shamarran babbareedduu sun takkan akkanatti dhuftee juwaar akkanatti itti mammaramtee isaa wajji footoo kaatu sun akkamitti nu wajjin hin kaane
Garte? Shamaree wakaates dhiira nyaara qabu gartanii mi tan ijarraa si beeku. Dhiira Oromoo akka isiin addunyaarra beekamtu goote kan akka Jawaar kana fa'aa jechuudha. Kan akkanaa kana. Kan akkanaati hojii haati. Daawwiteedhaan fixadha jeeti maaliif warri wallaggaa kuni ummata sabboontota ummata akka isiin wanni itti ilaaltanii kana odoon ta'in itti qoostanii kana odoon ta'in ummata sabboontota kashlabboota isiniiti. Dhageessanii? Kashlabbee ta'uu keessan akkasi beeksistan. Haaya baga nagaan dhuftan isiniin jecha daawwattoota kiyya baga dhuftan kun ni beektan doktara ifiin hin jennu nuti. Doktara jechuun qaanyii. Okay? Warreen as jala biltsiginnaa ምናምን warri jettan warra wanni afuu isin siree afuu namaa. Warreen biltsiginnaadha warra siree namaa afuutti isin beena isin. Biltsiginnaa jechuun የባለጌ ፓርቲ ነው። አልጋን ጣፊዎች ፓርቲ ከነካ አብይ አህመድ ከነፋ ገርተኒሚ ሁሉንም አቃፊ ቡና ቀጂ ገርተኒ ወረ ሲ አከነ ጎዱ ሲ አገሬጀው ወረ ቪዲዮቴ አገሬጀው ኡመኒ አከና ኩን ጆዋር ቪዲዮ ሳ አገሬ በቀለ ገርባ ቪዲዮ ሳ አገሬ Odoowwan kanatti hin seenne dura dhiifama odoowwan kanatti hin seenne gaddanu dhageeme hayyuu keenya beekaa keenya abbaa keenya rabbi siyaasa barsiisuu siin jenna Baqqalee Garbaadha rabbi siyaasa barsiisuu ta dura maaliif faamilii kee mootummaan gabroonfataan kun mootummaan qumaaxaan kun abiyyi qumaaxaan ilmi mililik kun faamilii kee bikkatti sirraa fixe kanaaf gaddanu dhageeme asumaan sii dabarsina garte asumaan sii dabarsina kanaaf rabbi si jajjabeessu Baqqalee Garbaadha rabbi si jajjabeessu akkuma nama akka Oromoo hundaatitti anilleen hedduun dhageemee jira hedduun dhageeme yeroo ati akkasitti gadditee teessusan hedduun dhageeme kanaaf rabbi siyaasa barsiisuu siin jenna warreen namaaf hirrifanne warreen akkanumatti kokkofaltan warreen footoo saasan fuutanii wanni gootan sorry barumsan qabdanii warra EPP'ti kanaaf waa takkallee isin jechuu hin dandeenye wal arkaatuma jirra isin magarraasi garuu hangam takka akka isin namaaf hirrifanne hedduu isin wanni jechaa jira hangam takka akka isin amaara kana fitti asiisaa jirtanillee isin wanni jechaa jira gartanii Baqqalee Garbaa faamilii isaa yoo raajjeeste abiyyi qabsoo isaatirraa if duuba hin deebi'u Baqqalee wanni takkallee wanni isa if duuba deebisaa hin jirtu faamilii isaati raajjeesteemi xayyaaraan wanni takkalleen wanni isa if duuba deebisaa hin jiru kun Baqqalee Garbaati warri wallaggaa bar kan akkasitti faamiliin isaanii irraa dhumu jiran takkittiin isii Facebook irratti ol baateen iyyine hangam takka akka isaan beekaa tahan hangam takka akka isaan ummata cimaa tahan dhagaya hoolayyi bulguulee isin dhagaya bulguulee EPP dha warreen barumsa hin qabne you shouting without any knowledge isin warreen barumsa hin qabne waa takkallee isinuma takkasiiti boonii jimmaa wattahal baatee jirta ilma abbaan amaaraa baatee jirta huxa qomaaxaa zara huxa bay akkeessa ejjitee haa baatu huxa ilma abbaan garatti fidee jimma keessatti achi darbe kan akka abiyyi kana jechuudha kan akkanaa kanaatitu akkeessa nuu jira qushaashota bulookii isin goona gartanii mi guutuu keessan bulook gooneeti wanni goona
ምን ይመጣል ማልቱ ዱፋ ምን ታመጣላችሁ ደግሞ አተኒ በቀለ ገርባዳ ወኒ ተከለ ወኒ ኢሰ ኢፍዱበ ዴብሳ ኢኑማ እንጀርቱ ኢኑማ ጆሃሪስ ወኒ ተከለ ወኒ ኢሰ ኢፍዱበ ዴብሳ ኢኑማ እንጀርቱ ኢፒፒ ብልጽግና ቪዲዮ ጆዋር ቀብደኒ ሚቲቲ ዲባ ቀባዳ ዱጋ ረቢ ዲባ ቀባዳ gartani garu baqqala garbaadha hamilee cabsuudhaaf irratti xiyyeeffatanii naannoo faamiliin isaa jiru beekaa dhawan jechu beekaati dhawan IPP'n ummata hin baratin ta'uu keessan ummata hadooddii nama hin qabne ta'uu keessan abiyyi keessattu nama oromoodhaaf hirrifanne nama hadooddii hin qabne ta'uu isaa family baqqala irratti bombii gadhiise jechuudha wanni biraa isa hanqatte obboleeyyan keenya khawallaggaa sun isa hanqatanii sanis nu raafixee deebi'ee guddaan isaaniitu isuma kanaahu mataa keessa dhooyineeti waan innimma keessa jiru tanarraa ifduuba harkisnaa mootaraatiitu isaanii hojii deemuu jira joohariitiitu isaanii hojii jira mararaadhaatiitu isaa wajji jira garte qeeroodhaatiitu isaan duuba jira qeeroodhaatiitu isaan duuba jira baqqaleen khobaa isaatii miti mararaan khobaa isaatii miti joohar khobaa isaatii miti believe or not ummanni kun ummata biyya tanaan deemuudhatti jiru oromoon isaan malee isin hin beeytu wanni oromoodha ja'an oromoon guutumaan guututti oromoon naannoo kudha takkaa isinii kana hin beeytu isinii kana nafxanyatti isin beeyti nafxanyaa anafnaafidhatti isin beeyti warreen asirraa iyyuu anafnaafiyooች ናቸው እነሱ ድስትላሾች ናቸው እነሱ ወረሳና አራቡ ኢሳን አከና ከና nuti warri kaafaa'oodha wahitti nisaabnu isaan waa xiqqishoo takka dubbanneeti tanaan hamilee jooharis cabsinaa beeytanii dura joohar kana beeytanii joohar takka hoottu footoo naa wajji kee hin jenne bar dirqamaan namni fitte as harkise dirqiidhaan wajji kaa bar mush akka abiyya kanatti kaameeraa kanatti taabloo oduu oromoon asii du'u jirtu asii oromoo ajjeesaati achiin ammoo nama fixaa asiin footoo haa jechu kana hayyuu keenya abbaa keenya baqqalee irratti waan san taasise jechuudha sun ammoo isa jajjabeesiti malee waanni takkalleen isa ifduuba hin deebistu duuti duruu jirti garuu akkaataa itti du'aniitiitu wal dhaba yoo namni akka malee du'e xiqqisho nama dhageema sun hundinuu waanuma rabbiin katabeef bifa kanaan duutanii loohal mahfuuz irratti barreesseefi jira haaliqni fixee jira du'a ilma namaa akkaataa namni kun itti du'u rabbi duraanuu ol barreessee kaaya akkaataa abiyyitti du'u gaan ilaalla rabbiin du'atee Abiy Ahmad guddifachaa du'atee du'a Hayila Sillaaseedhaa san si haa godhu du'a Hayila Sillaaseedhaa san si haa godhuu jenna jimma minaaman ta'ettu baatee jirta soorii waa takkallee sii godhuu danda'u profaayila illee qabdu profaayila keessan footoo atakkaa jira ta wal fakkaatu takka tan samii tana laaltu baatee jirta almuhim kuttee jirta bulguuleen shamarranii warreen abiyyi deeggartan suuta ja'a please suuta ja'a hin jarjarina laa tastacjiluu waan ja'amuu jira biyya arabaa keessa jirtan laa tastacjiluu maa tukuun ajlaan jechuu laal hin jarjarinii garte laa tastacjil hin jarjarin maa tukuun ajlaan tuni isanum gartani
akkasitti afaan isinii hin beeytan gartani biyya arabaa keessa jirtan garuu afaan isin beeytan walaa tasma'uun hin dhageessan walaa tafahamuun waa takka jechuudha isin duudaadha biltsiginnaa jechuun ummata akkanaati biltsiginnaa jechuun hotte duudaadha amma hooleyyii tana takka takkaan hin booda xaxxaraga warra dhiiraa kanaas takka takkaan hin booda xaxxaraga taa'e usiitii taa'e sintu kanaaf Baqqala Garbaadha waan akkanaatiitu if duuba deebisaa jettee hin yaadin Abiy Ahmed hin yaadin ati har'a faamilii isaatii raafittee miire faamilii isaatii raafittee bar isa dhiisii faamilii keenyaa kunoo Harargee keessatti fixaa jirta faamilii keenya kunoo Arsii keessatti Gujii keessatti Walloo keessatti tawallaggaa dhiisiihu siifi nafxanyoonni kee irra walii galtaniiti wawma wallaggatee hunda dhabamsiisuudha qabnaa wallaggata Amaaraatii waan jaamu lafa kaayattan jechuudha maaliif kana gootan salafarraachuuno wallagga waan goota tahaniif garte kun Baqqala Garbaa if duuba ni deebisa abadan hin deebisu abadan hin deebisu qeeroodhaa duuba jira Jawaaris akkasumatti qeeroon duubarra jirti eenyu akka ta'e nama kana hubadhu dura isin kolkoleen eenyu akka ta'e namni kun hubadha miskiinonni waan nyaatu hin qabne miskiinonni iyyuu saanaa arraabuudhaaf iyyitan Baqqala Garbaa nama akkamii ja'aati wanni ja'a deemaa dura okay Baqqala Garbaa odoo Abiyyaa sin beeyin nama beekamuu ture Abiyya namni isa beekuun jiru nama mallas fuula dura taa'ee wanni jechaa ture mararaanis akkasuma jechuudha kanaaf dhiira akkanaa tana hijilbiifachiisna jechuun keessan hijilbiifachiisna jechuun keessan manaama abjuu hiikaa hin qabne biltsiginnaa jechuun manaama namni arke waliin laaluu fedhu jechuudha isin manaamaan ani arke ummata naa wajji laaluu fedhu isin akkas jechuudha laal warra isin iyyuu warra wanni hin qabne barumsa hin qabne barumsi isaanii akkuma ijoollee teenya takka ta biyya arabaa tana guyyaa re'ee jala fiigaa oolte hudduu re'ee agartee hogga hudduu re'ee sanirraa as deebite akka tasaa manaamtee yoo intala shamaraa gad deebisuudhaaf viidiyoo teetiin qabaa jettuun akkasii jechuun warri biltsiginnaa kun hujiin isaanii tana warri isin hayyoottan keenya jettaniin isaan maali hujiin isaanii viidiyoo abaluun hin qabaa tabaqqaleellee hin qabaa tanis qeelillee hin qabaa ummata ja'u jechuudha garuu isiniif hayyoota isaan kun garuu warra biyya guddatte keessa ture warreen akkana ja'an kun warra biyya guddatte keessa ture akka garee dhageeffadhaa hooleyyii amma hoolayyiin akkanaatun warra takka hudduu re'ee laaluu malee waan biraan arkin isin hoolayyiin tun warra footoo madaamii fi kana laalee dhudhungachaa oolu gaazexaafaa warra laalee dhudhungachaa oolu isin warra fooxaa madaam achi darbite gartaniimi sanfaa fudhatee makaddaa godhatee itti goggororaa bulu isiniin kun gartanii isiniin kun warra hogga shamara waa gaafatu akkaataa itti gaafatu hin beekne jechuudha kanaaf shamarri isin daffartee bulguu ta'uu keessan isin beeytee hooleyyii ta'uu keessan isin beeytee laal kuna waan inni ja'u jettee gad darbite jechuudha isin kanna gimaataachuu garte akkasitti isin achi darbite jechuudha kanaaf shamarran keenya gurjoppiin isin hin jaan shamarran teenya bikka tanatti jabaadha
bulguuleen akkanaatun hoolayyiin akkanaatun cinaa keessaniin geessu lubbuu tabadha kophee rabbaafadha isaanuu hayyama keessaniin ala akkamatti qalau isinitti ol godhaniimi hoolayyiin akkanaa hogga isin heerumtan ta isin jala heerumuu feetuu faadhaa jira hoolayyii kanaa kana mata tabachuudha qabdan gartani lubbuudha tabadha naatiitu isinin jedhe hedduu naa taatanii jirtan dhugaa rabbi maaliif hoolayyii tahuu isaanii warreen biltsiginnaa dhiirti isaanii hoolayyii tahuu isaanii iccitii teessan fuudhanii laal iccitii teessan iccitii ummaa isaaniiti bara iccitii ummaa isaanii gaafa isaan fuudhanii Facebook irratti viidiyoo abaluutiin qaba jaan viidiyoo haala isaa san akka gad baasee agarsiisuudha deemu beena ummanni akkanaa kun ummata akka dhiiraatitti meeshaa hin qabne dhiira ta'uu isaanii warra if hin beene warra gurdii uffatee dubbatu jechuudha warreen areeda hin qabne kun warreen nyaara hin qabne kun yeroo intalti shamaraa dabbaasii kan akkana lulaa deemtu bira dabbaan bara nama xaqqasu eegaltee bar ijaan ijuma hin qabne malee dabbaan nama xaqqasu eegaltee jirti amma shamarran takka hariifni dabbuma siitiin si xaqqasti garte amma kan akka hangaasaa hoolaan nyaara hin qabne kuni hin beeku jechuudha tarma dabbaa kanaa si dubbistuu jira kun amma hin beeku hoolaa dharee areeda hin qabure garuu Kanadaa keessa ture akkaataa itti deebi'uun qabu abdii kutatee jira barumsaan hin galle biyya qabeenyaan hin galle biyya gartani dhagee hoolotiin hangaasaa keenya itti muddi jettan dhageeffadha isinis dhageeffadha achi keessatti isaabamtan isiniisiiti achi keessa eertanis laal isinis achi keessa eertan hogga shamarri kanatti laal dabbaasii kana laal tak lama itti akkasi lullulaa deemte dabbaadhaan hogga isin akkasitti nama xaqqaste nyaara waan hin qabneef hin beeku jechuun hin beeku ijaanuu yoo nama kanatti waa jeen hin beeku jechuudha nyaara hin qabure nyaara hin qabu kanaaf hoolayyiin biltsiginnaa bulguuleen biltsiginnaadha suutatti deema qo'anii kanii jawu hangaasaa keenya mi akka nama waan beenettiin si gaafadha akka nama waan beenettiin an si gaafadha yeroo dabre viidiyoo isqeeliin qabaa jette yeetaa darrakkoo viidiyoo san eessa geessite laata waat ka'u eessa geessite viidiyoo isqeel isiniin agarsiisaa jetteeti viidiyoo isqeel san eessa kuchiiste ati gaafa isqeel waan akkasii san godhu siree afuufii turte ati moo fooxaa isaan lameenii fiduu turte hammaama geessuufii turte fooxaa yogaa siree isaanii nama afuufii ture taate hin beeyne nama akkasiitiitu waan akkanaa kana dubbata kanaafis hin jee soori doktorallee siin jaan garuu doktorummaadhaas naziir waan ati bulguu taateef doktorummaan tiyya haanaa deebitu jee jira viidiyoo sanis booda for sure boodaan isinii poostu godha gartani amma warri si deeggaruufi kun hundinuu warra maarree haadha keetii jiru isaan hundinuu warruma haadha isaa arrabsu guutuun isiidha warreen gaafa masginni guggubateen dubbanne keessattuu dhiirti teenya tajima hoolayyiin bulguun tun warreen hogga shamarri isaanii heerumte waliin heerumuu fedhu huni takka gaafa masginni wanni ta'e gubate takkaa hin dubbanne garuu waa'ee abiyyii fi waa'ee paartii isaa tana
akka namni irraa tuttuqun fedhan. Gartani dhiirti teessan tabiraa garuu dubbachaa jirti. Bikka kanatti Abdusee fi Jaafar Abdullah they are number one dhugaa rabbi. Gartani isaan lameen bikka amantiidhaatitti biltsiginnaadhaa miti Abiyyi Ahmaduu hin beekan amantii isaanii malee. Garuu hoolayyiin tun eessarraa dhuftee kana gaafiin. Hoolayyiin tun eessaa dhufteedha amma. Hoolayyiin hudduu re'ee laalaa ooltee shamarraniin viidiyoo teetiin qabaa jettee garsiistu eessaarraa dhufte. Viidiyoo haadhateetii akka agarsiisu jirtu laale ugasan. Viidiyoo haadhateetii yookaan ta'u obboleetii teetii garsiisu jirtaa if beeki. Shamarran tanaa jecha gadi hin jettu. Wasakoota akkanaati jecha gadi hin ja'ina. Maan namsa isaa taal. Namuutu ni dogoggora. Namuu akkanaa jettanii bulgu akkanaa tanaa shamarran keenya gadi hin ja'ina. Tasuma akkanaa jettanii mataa gadi hin qabatina. Okay? Mataa gadi hin qabatin. Nam tokko waan feetee gootees tanaa jettee Facebook irraa isin dhabamin. Akkanaa jettanii viidiyoo teetii miti waan fedhe haa qabaatu. Waan fedhe. Akkanaa jettanii Facebook irraan dhabamina. Bulguudhaatiitu bulguu iccitii ifiituu qabachuu hin dandeenyeetiitu iccitii tee baasuudhaaf hiika. Kan akka hangaasaa kana jechuudha. Hangaasaan amma biyya guddatti keessaa dhufee hoolaa ta'uu isaa badawa ta'uu isaa garuu sorry odoo Kanadaa jiruutu shamiza adiidhaan nama furrii haqachuu ture bar jecha achirraa viidiyoo iskeeliin qabaa jechuu ture biyya guddatti keessa taa'e. Irra guddaan warreen biltsiginnaadhaa kuni warra hudduun isaanii madaadhaati. Dhugaa rabbi aan silaan isaan ta'e live hin seenu. Dhugaa silaan warra biltsiginnaadhaa kana silaan ta'e hin seenu live'aan. For sure. Abatan numaan hin seenu. Warreen biltsiginnaadhaa haasoo kun hundi isiidhaa warra hudduun isaanii madaadhaati. Isaan kanaatiitu waa'ee Wallaggaatii fi waa'ee Jawaarirraa haasawa. Garuu Jawaariitiitu nama isaan godhe. Qabsoo inni fideetiitu isaan hoolayyii tana badawa tana akka isaan haasawan isaan taasise. Kara biraatiin dhufaniitimma Harargeedhaan dhufan. Kara Harargeetiin dhufan amma Harargeetiyyaa, Maymaarreetiyyaa, Ninnitiyyaa. Harargeen qawwee hidhattee akka dhiiraatitti hin deemne maali Harargummaan isii? Maal isiin? Harargee wanni jennuun yoo akka dhiiraatitti qawwee hidhattee akka dhiira teenya tan Wallaggaatii fi tan Walloo kanatti hidhattee deemte dhiira jennaan. Gaafa san Harargeetiyyaa je'iin. Amma shamara malee waa takka illee hin jiru. Laftii akka Falastiin. Dhugaan jirtu tan. Tanumaa'uu isiniitiitu gosaan keessa gale. Gosaan keessa galtan afran qalloo jechuudhaan. Afran qalloo hogga isinin jennu asirratti wanni hubachuu qabdan laal. Gosa Harargee keessaa gosa Islaamaan tan hangaasaan faan qobatti warramadanii iyyaniif tan odoo hin taane Jimma akka Jimmaatitti afran qalloodhaatti yaamama. Jimma akka Jimmaatitti afran qalloo. Wallagga akka Wallaggaatitti afran qalloo. Arsiin akka Arsiititti afran qalloo. Walloon akka Wallootitti afran qalloo. Harargeen akka Harargeetitti afran qalloodha. Okay? Shawaan akka Shawaadhaatitti afran qalloo. Hoolayyiin gugurraattiin asirraa iyyitu tarfeensa hin qabne taman areeda hin qabne bulguulee warreen biltsiginnaadhaatun Hararguma tanaa Harargee keessa achi fuudhanii warra afran qalloo rabbi isin haa fixu minaamin. Eenyu isin dura? Eenyu isin? Warruma
akkaataa itti uffatuu fi kana hin beekne warra nuti boo deemaati akkaataa itti uffatanii dura babbaradhaati san booda laayivii hootaa isin jennee eegasi uffatallee jijjeerratanii seentanii warruma gaafa mallasii fi kanaaf iyyuutu tureemi mallas abbaa keenya goota keenya minaamin keenya sagalee teessan hundaa jiraa bara yoo isin saaxiluu feene sagalee teessan hundaa jiraa bara tami harargeen isin iyyitaniif tami harargeen isin iyyitaniif tami harargeen isin oromoo taan keessa achi baasuudha adeemtan tun tami harargeen isin harargee taan keessa achi baasuudha adeemtan tun tagosaan hobatti achi murtanii achi baasuudha adeemtan tun tami afran qalloon isin harargee taan keessa achi baastanii deemtanii tun tamiga mee nutti hima gowwaa hunda wali qabate gowwaadhaatiitu asirra wali qabame asirra afran qalloo maarre oromoon tun guutuun oromoon naannoon kudha takkeen hundi isiidha dhagaa bulguule oromoon naannoon kudha takkan kun hundinuu afran qalloodha namni harargee akka hoolayyiin asirraa iyyitu hoolayyiin biltsiginnaadha asirraa iyyitu tun afran qallo yettee qobattiif yaamtuu miti no hin jiru wanni kasi kun hundinuu soba jimma ani afran qallo yetteef yaamuudha qabda isini galee jimma afran qalloodha arsiin afran qallo kanatti wanneen jechuudha harar gumaa hubar hobatti isaanummaan ummannummaan bubuutuun tun achi baasteeti harar gumataan kee isaa'u hobatti achi bahanii wanni ta'an yaa suuta deemaa haasawoo keessan isinirraa beeynaati nuti haasawoo keessanirraa beeyna akka isin gosummaa akka isin shurufkootan isin beeyna nuti akka isin harargeetaan firaachi dhiibuu feetan isin beeyna nuti isinii fi dullootan keessan isin beeyna nuti kanaaf dantaa garaa keessaniitiif jecha waan tana uumaa jirtan riboonal jaati nutilleen goofandimii isinif banna isin cinaa dhaabbanna jechuudha gartan ammoo siistama akkanaatiin yoo ni deemneettan isinii sanuu hin baratin kun sila akka Jawaaritti ummata babbarate silaa ta'e taatani sila akka mararaa kanatti nama babbarate silaa taatani sila akka baqqalee kanatti nama babbarate silaa taatani waa godhuu hin dandeessan garuu waa takkallee godhuu hin dandeessan waan isaan kun godhaniin biyya keessa ol galtanii akka nama qabsoo godhee beeku iyyuu jirtan jechuudha ummata biltsiginnaan mootummaan Abiy Ahmad qarshiidhaan isin bitee ol naqachaa jiru isin biyya guddatte keessatti dadhabdanii isinuma moo akkam isin kanaatiitu bara ammoo waan biraa wanni isin haasoytan hin jiru bara waa'ee sireedhaa akkaataa itti taayyee dandaatiif siree afan akkaataa itti taayyee dandaa shamarraa wajji rafu akkaataa itti Abiy Ahmad zinnaashii wajji rafu akkaataa itti abaluu wanni dhaa wajji rafu kana haasoytan jechuudha Jawaar irraa haasoytan Jawaar godhoo maal qaba ምን አዲስ ነገር አለው maal wanni haareeni jira qoyme jira namni nyaatee dhugu waan gooneen qabu bar firraan garagala fedhuu siiti iyyuu danda'a fedhuu siiti haa godhuu haa maaltu isin naqe yoo meeshaan qabaanne deemaatti kireeffadhaa yookaan nuu liqeessi yaadaan nama meeshaa hin qabne dhiira meeshaa hin qabne dhiira hogga fincaan isii qabu meeshaa isii tana barbaaddee hin agarreetiitu meeshaa namaati irraa haasawu waa'ee qaama saalaati irraa haasawu ummata hin baratin isin ummata raammoon akkeesseertu meeshaadha hin qabne kanaafi biyya guddatte keessaa turtan garuu gartani
biyya guddatte keessa turtanii waan akkanaa kana haasoftan jedhe. Kanaaf Harargee akka Harargeetitti laaluu qabdanii yes. Ammoo nuti gosa tana minaamin kana jettanii kophaatti nuti afran qalloo minaamin jettanii harfaadhaan gosummaa san dhiisaadha isinin jenna. Gosummaadhaa deemuu jira. Gosummaa teessan fuudhaatii hallayyaa naqaa. Afran qalloo immoo Harargee isin kophaatti akka gosaatitti murtanii achiin deemtan san odoon ta'in Harargeen tuunis isin garti. Gosa qabdi. Isaanis afran qalloodha. Garuu lafaa nutti haanii ummanni kun jettanii hin yaaddan sammuun teessan sammuu raammoo baattee deemtu malee sammuu waa takkallee baadhattee deemtu miti. Kanaaf Oromoon naannoo kudha takkaa hundinuu afran qalloodhatti yaamama. Guutuun gartanii hoolayyiileen asirraa iyyituutuni gosummaadhaatiitu iyyisiisa malee Harargeedhaa dhimmamteetii miti. Harargeedhaa silaa ummata dhimmame silaa tahanii joollee teenya dirree dhawaadhaa isaan saniif waa takka goggodhan ture. Obboleeyyan keenya ka dirree dhawaa keessatti ajjeefamee hidhaa waggaa meeqa abbaa fi ilmaaniin itti murtooyti san isaan saniif waa tokko goggodhan ture. Dhugatti silaa isaan kun nama Harargeedhaaf dhimmamu silaa tahanii. Dhugatti silaa isaan kun inumaatu gosuma isaanii saniifuu silaa ummata dhimmamu silaa tahanii ummata gartanii mi ummata biyya keessatti hidhame san ka mootummaan Abiyyi waggaa meeqa itti murteesse san isaan saniif dhimmaman ture. Gosummaa oofuudhatti jirtan isinis dulloonni keessaniis gosummaa oofuudhatti jirtan yaa ummata qaama ajaadhaa. Najisoota isiniiti. Oromoo maal nuun jetti hin jettan. Oromoon naannoo biraa maal nuun jetti ummata hin jenne yaa wasa hoota. Oromoon sabni ballaan kun maal nuun jaa ummata hin jenne. Isin beeyna. Wannummaan isin iyyisiise wannummaan Joohar irratti isin bobbaaseehu waan akkanaa tana. Oromoon Harargeen naannoo taaniituun dubbanne maali wanni isin iyyisiise isin ummata bulguu wasaqa hunda maali wanni isin iyyisiise kun baqlaawaadha abbaa feete taanaan sirraachin deemu wama ati qabtu isin jaa wasaqoota addugaa silaa ummata kana silaan ta'e laayiviin seenu ummata ifiifuu duun isaanii madaadha ummata ifiifuu bar viidiyoon ta'e isanii jirtii bara. Foto teessaniitu asirra fifigu atureemi. Viidiyoo teessanii jiraaba tazaayir. Tasilaayyoo isin agartan baqattan. Tasilaayyoo isin agartan baafattan gartaniimi. Social media ittiin deebinee jira. Gartan ni bulguudha taatan bulguudha badawoota waan takka agartan irraa deebuun beetan. Kanaaf sa'aa 24 wanni jechaa ooltan. Jireenya agartaniitii isin beeytan. Kanaaf garuu akkaataatti uffatanii fi kanaas isinitti himnee jira suniin sirrooytanii jirtan. Bikka sanitti sirrooytanii jirtan amma sanitti. Amma immoo waa'ee Harargeedhaatii fi kana dhiisaa laal Harargee tana ija takkaan laala'u qabdan. Harargee jechuun ummul Oromiyaadha jemni. Ajaamti. Gartani kophaatti waachi guurtanii wanni godhuu kanammoo dhiisaa. Harargeen tun akkuma isin sammuu hoolaa qabdan tanatti ummanni sammuun isaanii abshaala. Warra waa hedduu arku akkasitti beekuudha qabdan. Oromoon taanis akkasumatti isin kana daran abshaala. Gartani akkasitti beekuudha qabdan. Ammoo hangaasaa atiin kun nama biyya guddatte ture obboleessoo qaanfadhu haa. Qaanfadhu nama biyya guddatte keessa ture kana darraa hidhuftee usiin jaani. TV'n OBN illeen kan Dr. Angaasaa Ibrahim jechuudhaan siyaame sunuu akkam indeetno. Yaannan ሞራል አይተ እንኳን እንዴት ነው አንዳንዴ ወደ ኋላ ተመልሰ
analyze bittaadarg hoggaa bar waan takka wanni ta'uu qabdaa bar yoo maqaa san gaatti yeroodhaaf illee kaasan garteemi maaliif yeroodhaaf illee kaasan ati immoo hogga duraa san ittiin nayaamanii jette la moral boogaa yoo kaasan illee gaa ittiin nayaamanii jetteemi ittiin if jajjabeessuu qabdaa beete garuu biyya guddatte keessa turte biyya guddatte keessa namni dhufe waan akkanaati raayinaaso yoo ati fedhii hin qabaanne dhiirti fedhii qabdi an baqlaa waadha fedhiidhaan qaba kanaaf dirqama ati qaama kiyya kanarraa haasa'uu hin qabdu jechuudha yoo meeshaa Jawaar irraa hin haasa'eette yoo meeshaa iskeelii irraa hin haasa'eette ati gaa nama siree isaan sanii afuu ture jechuudha wannummaan biyyatti galteefu siifi fakkaattonni keetiif wanni biyyatti ol galuudhaa deemanuuf waan warra biltsiginnaa kanaaf mootummaa Itoophiyaa tanaaf warra siree afuudhaa deemu jechuudha hujummaan teessanuu siree aftanii hogga isaan dhiiraa fi dhalaan isaanii hogga wajji rafanii quufanii ka'an isin warra siree san kaasee tabiraa afee wanni goggodhu jechuudha tuwaa lafaa warra isaanii kannu jechuu yookaan warra irraa goggoysu jechuu qaama saala isaanii yoo minaalbaat waan akkasiisan turtan waan akkasiisan hojjechaa turte warra qaama saalaa goggoysuwaati fooxaadhaan eega namni raawwatee bite kanaaf waan akkanaa kana haasoytan namni viidiyoo abaluutiin qabaa jiru warra waan akkasiisan nama ifiifuu fedhii hin qabne jechuu ka hogga fincaanu kan hogga fincaanu gartee amma hangaasaan yoo fincaanillee hanga taayyeen kun as jirti meeshaan teejawni hin arku areeda hin qabu nyaara hin qabu rifeensaas rabbiin ittiin kannine waa takkallee abaarsa qaba namni silaa hayyuu ifiini kabaja harargeedhaan gammachiisaa afran qalloo taati faarsitu saniin gammachiisaadhaaf Jawaartu quufeete no dhiiraa bar dhiira caalu bar Jawaar kolkolee akka teessanii tana qabsoo inni fideetiitu ol galchee bar bulguulee akka teessanii tana Jawaariitiitu ol galchee bar bulguulee akka teessanii tana akka isin Facebook irraa haasoitan Jawaarii bar ka isin wanni godhe bulguulee akka Abiy Ahmad kana akka inni asii fi Eertiraa jidduu deemee buna qiqqicu kan taasise qabsoo Jawaar godhee bar bulguulee akka Abiy akka inni muka bishaan obaasu akka Baangaalitti kan godhe qabsoo Jawaar fidee bar sigale Jawaar eenyummaa isaa hawaasa isaatiitu bahee simachaa jira ni hinaaftan garaatiitu isin belbele barumsa hin qabdan sila ingiliffaadhaa fi kanallee taatu waan takka keessa buustaniiti gartaniimi daqiiqa 5 fi 10 fi kana akkasitti keessa buustanii haasoitan afaan amaaraatis minaalbaat yoo hangaasaa taate malee ummanni kun hin beeku ummanni hudduu madaadhaa hin beeku gartani ammoo qabsoo Jawaar fidee akka waan isin fiddaniititti nutti lallabina video ol baasto waa takka fiduu hin dandeessu waa takka irraa fuudhuu hin dandeessu honwal bakka ande honwal maaltu uumama honwal yo meeshaa hin qabanne siif liqeessinaan siin jeebar liqeessina meeshaa liqeessina siif okay abbaan fedhe dhufee aanarraa haasa'u namni sun yoo dhufee aanarraa haasa'e namni sun sireetiyya na afuu tureen jaan nama sireetiyya na afuu tureetu aanarraa haasa'u yookaanum nama siree nama afuu tureetu namarraa haasa'u yoo ati nama siree afuu ture yookaan jaarsaa fi jaartii boyfriendii fi girlfriendii waliin raftu yoo siree afuufii turte waan akkasii sana haasoita video Jawaariin qaba video iskeeliin qaba video abaluutiin qaba yaa akhi
sii fi wasaqoonni si jala deemu bulguun tun waanuma akka takkooti ummata aja dhiira siree namni irra rafee fi kana raasetu sumalee nagar sumalee nagar mi ati video san gagabbaasiiti video isin fira quban qabnee nan isan gabbaasa igartan yooni isin galchine naatiitu isin galchaawu naatiitu isin galcha hoggaasan gartan kuno gabbaasiiti baqlaawaan maal nutti baasuudhaa deemaa jaa beekaati usnaa bar nuti bar isin dura asirra aturree bar mawaaxanaa bar nutiin kun social media nu faaree miti bar bulguu babbadoota akka keessanii kanaa miti nuti bulguu shamizaan furrii firraa fuutuu miti nuti akka keessaniititti isin hoggalaa fi baatan shamizaan furrii firraa fuutanii bar ummata waan uffatu waan dhiisuun beene bar isiniin kun sheemii dhagaa shamarran nu keenya babbareedduu tanaatiitu nu arkaa isaan kana hirrifachiisnu yenneeti malee የአፋችሁን ስፋትና የላንቃችሁን ጥልቀት ሰን ሁንደ ፉኔት እስንት ወንዲ ጎነ ስላ ከኢስን ስላ ሀዩ ዴተኒ ፊ ከኢስን ስላ ማሬ ዴተኒ ወልጀለ ፊደን አጃተን ሁንደ ገዲም በባሰ ስላ አንማ ጀዋርቲ ቡሞ አጎዱ በገጎደ ኢራቱ ጎዳ ኢራጎድ ማል ፍዳ አሞ አስረቲ ጆሌን ተኛታን ሀረርጌዳ ጎሳን አንጋሳን ጎሰትያ ማሬትያ ምናምን ከየተ ሲኒቪ ዳላሌኒስ ወልጀለ ሹክሹክ የቹ ተነዲሳ ወሰኾች አኸስ አለይኩም ሀረርጌታኒስ ላሉ ደገብደን ኦኬ ፊጊሴ እስን ከነቲ ፊተን ሀረርጌንታኒስ ንራቤቲ አከ እስን ሀረርጉማ ዳፊን ፊኔ akka isin gosummaadhaa fi ni beeksistan taasta'uqallachu ni beeksistan harargummaan akka isin keessa hin jirre gosummaan akka isin keessa jirtu ni beeksistan dhugaa rabbi an zaahirin isinitti hima waan isin deemtaniin isinitti hima harargummaadhaafis deemuudhatti hin jirtan harargummaadhaa haasa'uudhatti hin jirtan isin gosummaadhaaf haasa'uudhatti jirtan afranqalloo ittiin ummata miila qaqalliidha arsiin afranqalloodha arsii arrabooda nuti afranqalloo jeeti barreeffadhu hooleyyiin badawoonni kun wanneen isinii kana akka birootitti isin laalaniif hin jirtan isin ilmaan wannidhaati gootaati ilmaan hayyuudhaati isiniin kun jawaari kan wanni tana fide qabsoota tan fide isaan arsiidha keessin bilisomse maal abbaa keessanii fiddan kan bilisummaa tanaa isinii fide isa wannidha isaaniiti amma dhugaa feetanis dhugaa feetanii mi kanummaan isin bilisomse kanummaan hooleyyii bulguu tan akka isin biyyatti ol galtu kan godhe Jawaar Mohammadi tokkicha arsiidha isa tabira hin jirtu tokkicha wallaggaa baqqala garbaadha tokkicha shawaadha marraa guddina keessan as kannaare asana hinaaftoota yaa akhi hinaaftuu hunda hajimmaati kan jenne Abiy Ahmad muka bishaan obaasuu malee waa takka hin beeku hiduun naantam fasaamoch jimmaas beek gaama nuti qabsooyneef ta'is eessa qabsooytanis eessa qabsooytan bikkummaan isin qabsooytan jirti eessa qabsooytan iyyuu qofa gaa laayifiidhaan iyyuu egaa biyyessu dhufe kana takkittiin ta'e muyni sirra hin jiine mukni sirra hin jiine qabsoo tana tabide Jawaar Mohammadi
Baqqala Garbaadhaati. Mararaa Guddinaadhaati. Harargee fi Arsiin Harargee fi Jimma hidhadhaa. Hidhadhaati akka dhiiraatitti akka dhiira walloo fi wanni kanatti hidhadhaati akka dhiiraatitti deema. Akka beeraatitti hin deemina. Okay? Qabsoo keessa hin jirtan isin. Qabsoodha ala taatanii jirtan. Deemaati leenjii fudhaa. Wallagga dhaqaa. Walloo dhaqaati leenjii fudhaa. Deema achi. Jimma deem. Deem walloo fi wallagga dhaqiiti achitti leenjii fudhu hii wareegame ettaati hii du'a ettaati lubbuu tana sodaattaa mire bangaaliidhaati. Ti sodaattaa bara. Yaa akhi bar ummataa miti bara. Ummataa miti bara. Ummanni walloo bar bo'achi naftanyaa laayivii irra kaayeeti bara. Hunoo laa sinjaa bara. Baqlaaba bara ma dhohuudhaaf hin deema hunoo sinjaa. Dhohu godheeti akkasitti nagarsiise jechuudha. Amma isin asuma teessaniiti abiyyi qabsaawaadha abiyyi abbaa wanniiti maal qabsaa'ee yaa akhi kuni? Maal qabsaa'ee kun? Ganta keessa deemee buna qicqicuu malee. Wanni inni godheen jiru bara. Namichi kun buskuta nyaachuu malee. Abiyyi buskuta nyaachuu malee waa takka. Silaa nama waa godhe silaa ta'e akka Jawhar kanatti Oromiyaa tana keessa deemeeti ummataan simatama. Ara takkitti ta'e nam tokko qofaan buloo godhe moo nama lama. Kaan beekaatiin isin dhiise maaliif? Isinii kana anummaanuu koomentiidhaan isin ajjeese meenuma taa'aa jechuudhaafi barakadhaa mee usaati. Waan feetanis ja'a guddina afaan Oromootiin arrabsitanis garuu irraan kaa'enne. Ammoo haadhatiyyaan arrabsatti haadhateen arrabsin qofa. Waan biroo naan jedhu humaatii miti. Waan biroo naan jedhu akka feeteetti narra deema. Kun baqlaawaadha. Nam tokkolleen isa if duuba deebisuu hin danda'u. Nam tokkolleen anaa kana if duuba deebisuu hin dandeessan. Maaliif isinii kana daawulood godheetiin bikka takkatti isin qabuu danda'a jechuudha. Gartani? Kanaaf Jimmaa teenya warreen biltsiginnaatiin baana. Warreen biltsiginnaadha deemaatii walloo fi wallagga dhaqa. Achitti leenjii fudhaa isin. Bulguuleen tun achitti leenjii fudhaa. Warreen EPPdha isinumaa fi Harargeedhaa mi hanga tokko. Maabara okofe khaasaa. Maabara maal nyaannaa. Akkasii bara. Isinuma kanaami wanni asirra fiigu kun warri dhukkee kaasu kun isinii bara. Isinuma kana isiniin warreen xixiqqishoon gugurraattiin takkaa fi wal fuudhaatii dhaqa. Deemaatii dura leenjii fudhaa achitti. Garuu rasaasni wallootii fi kun hoggaas bira isin bee'u aalii teessan tadhumte hunda agartanii bara. Malla zeenaa hunda si garsiistii bara. Rasaasni walloo tokko yoo akkana si bira bee kan si hun ajjeesni gartanii mi. Yoo asuma fuulma dura yoo isin behe malla zeenaa yoo kaduu hunda qabriidhatti gartan. Kanaaf walloo hin geessan. Dhiira walloodha hin geessan. Harargeen goote yoo naan jette sirraan katabu. Hin katabu. Harargeen goote yoo naan jette. Jimma goote yoo naan jette an sirraan katabu. Hin katabu. Gootummaa ni qabdan ni qabdan. Shiishaa afuufu. Shiishaa afuufu. Abiyyi faarsu. Biltsiginnaa faarsu. Shamarran tana faarsu. Hogga shamarran teessan heerumte wajjin heerumuu kana ni qabdan. Kanarratti goota. Kanarratti goota isin. Harargee hoggaanin jommaas hundaa miti beetanii. Jimmaas hoggaanin jo hundaa miti. Warreen biltsiginnaatiin baan akkasii fudhaa. Bar jaamaadha hin galuufi bara. Hin galuufi bara. Kanaaf nuti Harargeen goota hoggee jettan xiqqishu. Laal. Goota hoggee jettan laal. Baqlaawaa nu dhagee jaa.
gartan nu dhagee jiraa jaati wal gaafadha jimma goota jimma jechuu keetiin dura baqlaa waan nu dhagee jeelaan gartan nu dhagee jiraa jay suutatti deema suutatti ummata hogga shamarran keessan heerumu isinis shamarran keessanii wajjin heerumuu fedha yoo amma shamarran keessan kana gurbaan naannoo biraa tokko fuudhuudhaatti dhufe isinis warra huccuu shamarranii san uffatee anillee waliin na fuudhi joo bara kanaafin wallo dhaqaatii leenjiyaadhaan isiniin jedha leenjii godha yookaan wallagga dhaqa achi dhaqa maaliif isinii kun EPP dha warreen EPP qofaan baana warreen gadda baqqalee irratti gammaddan gadda hayyuu keenyaa irratti gammaddan gadda abbaa keenyaa irratti gammaddan gadda obboleeyyan keenya kan wallaggaati irratti gammaddan isiniin kun dhugaa rabbii oromoodhaasii mitiisi waa takka keessa hin jirtan nutiin kun akkamatti isin laalleetti ya'ajuujii fi ma'ajuuj ta'uu keessan isin beene firraa isin dhiisne firraa numa haa deddeemanii jennee tininyiidhaan numa haa deddeemanii jenneeti billaacha ta'uu keessan isin beeneetuma firraa isin dhiisne barumsan qabtanii bara guddaa keessaniitiitu hin qabne bara wannidha gartani guddaa keessan gartanimi abiyyi ka muka namicha muka bishaan obaasiitiitu waa takkallee hin beene bara inni nuu ganda keessa deemee buna qicaatii isin hoolayyiin xixiqqoon tuni maal gaafanna lakkaa hoolichi keessan guddaadhaatiitu buna naan ganda keessa deemee qicaa muka obaasaa abashaadhaan gammachiisa je'eeti achii wanni godha garuu duuti Abiyyi Ahmad duuti isaa akka Haile Sillaaseedhaatitti sagaraa ta'uun ooltu qabriin isaa akkas ta'uun ooltu artani kanaaf asirratti waan tokkoon isinii dhaamu shamarran keenya footoo intalajiijiidhaatiin har'aan tan asirra deddeemuu turtan dhiyeetti teenya akkanaa no oromoon aadaadha qabdi oromoon safuudha qabdi dhageessanii dhageeffadha bulgulee dhageeffadha intalti sun ta duraatii hin heerumne haati isii hin kannine garlfireendi yookaan boyfrienditti odoo deemtuuti ulfooyte alatti gartani alatti ulfooyte gartani tan alatti ulfooyte tanamuu waa takkallee hin beene sun diqaalaadhaan deemti jechuudha diqaalaadha garaa qabdi intalti jiijiidha sun isiidha salphiste ifiifuu qaanyoyte jechuudha isin ammoo waan akkasii sallaaltanii dhiirti teenya waan akkanaan beeku ati ifiifuu duraan if dura heerumteeti if dura heerumtee haaretti heerumuu feeta ambulguuleen keessattuu footoo shamarran ulfooyteetii fi footoo shamarran daa'imaatii fi kana kanaan deemtu gartanii ifi daa'imman xixiqqishaa warreen sheer gootan viidiyoo daa'ima xixiqqishoodhaa warreen sheer gootan atiin tuyyee heerumtee ilmoo teetuu qabachuu hin beetu dhuga ammoo waan faranjiidhaatii fi waan habashaadhaatii fi kana naanneessuu ni beeytan dhiirti teenya jaalala hin beetu ati naamusa keetiin taa'i hojjadhu mana ijaazaa hin bu'in beeran gurguddaa harma isaanii kana if dura heerumsiise kanneeniitiitummaa asirraa akka dubraa godhata beeran gurguddaa kana beeran gurguddaan kun amma harma isii heerumsiisteeti asii footoodhaan if sossobdii jechuudha footoodhaan footoo kaatee gadhiisti ta mormaa olii tana sanuu mudhii gadi hin beekne nam kudhan geessi mormaa oliin wanni gootee namni maal qabdii asii kiiloo meeqaa namni si beeku hin jiru intalti kabajaa qabdu tan haadhaa fi abbaan isii naamusaan kannatetti beeyna tan naamusa qabdu tan adaba qabdu kara amantii teenyaati namoo dhoorka shari'aatiitu hin hayyamne
isin amma intala jijiidhaa tana gartanii oh sweet jettanii bara jaalala jechuun akkanaa deemiiti alatti ulfaayi yoo ture adi qaala beeran akkanaa kun amma beeran mana shiishaa kana gabbu'an beeran harma isiidhaa hoggumee qee heerumsiiste odoo isiin hin heerumin sagal heerumsiiste jechuudha tan harma isaanii kana makaddaa hunda goggodhattee rabtu ta makaddaa feesisne jechuudha beeran akkanaa kun beeran harmi isaanii makaddaa tahuuf tan akkanaatu nama intala jijii san garteeti maashaallah yetti jaalala jechuun akkanaa diqaalaa ulfooy diqaalaadhaa asi qaban maaliif isaan aadaaf qaban isaan aadaa isaaniiti kana laaltanii isin yookaan uffata isiifaa laaltan ta'a badoonni tokko ma dulloonni badoonni tokko warri uffataa fi kana kanaas arkee hin beene warri waan akkasii san arkee hin beene kanuma wal fuudhan fasiyaa yookaan wuccuma tanaan no dubbii isanii miti ibsirreessi dura ibsirreessi dhiirti teenya beekaati isinii kana laalteetuma cal jetti laalteetuma jechuudha intala harma isiif dura heerumsiistee harma isii kana fuutee makaddaa godhattee raftu fa'a ta makaddaa nama lamaa ageessuuf haadhaa jira harmi isii tokkichi kan akka caalaa kanaaf amma hodhoo jettiin bara makaddumaa isan barbaachisu harma siisan dura wanni gootiiti kanaaf waan akkasiisan irraa if eeguudha qabdan a'uuzu billaa jechuudha qabdan na'alata irratti buufachuudha qabdan tun amma akkuma ashaagireen itti dhufee fi isii tokko jechuudha dubbiin dhageeffadha dubbiin keessattuu intala jijiidhaatii fi dubbiin abiyyituun tokko gara baadhattee dhufte ilaalama tunis itti dhageessanii garaadhatti baadhattee itti dhufte haadhatti haati oromoodhaami oromoo iyyaa jirti haadha alaa itti fidde ka isin irraa fuute immoo kabiraawate jechuudha yookaan amaarataa yookaan tigreedhataa diina jechuudha sanirraa fudhattee dhufte amma maal jetti maantana isiniin ilmaatiitu isinii dhalatee isiniin jetti waaw ilminuu dhalatee maashaallah ittan gaamma isin hoola jidhaa miire hammattootaa bar isin hammattu aboonuma baafattan ammoo maqaanuma baafattan hammattuudha jettanii barsanuu amma Abiyyi Ahmadiis bifa kanaan dhufe jechuudha Abiyyiis bifa kanaani alatti ulfaa'ee dhufe inninis alatti ulfaa'eeti ulfa saniin haati jimmatti dubbu gootee dhalte jaarsi sun rabbi rahmata haa godhuu fi Ahmad Ali maqaa isaa Abiyoot kan haati Abiyoot jettee itti baafte san hundarraa jijjiireeti akkasitti wanni je obbeleeyyanii jeeti Ahmad Ali sun ijoollee isaa sana gartan maaliif namni tokko hogganama guddise ilmaan san akka obbeleeyyaniititti wanni godha akka inni kun qalbiin hin cabnee fi obbeleeyyanii jeen amma hooleeyyiileenis bar obbeleeyyan Abiyyi Ahmadii no miti abadan sila obbeleeyyan isaa kan garaa fi kan garaa tokko tahanii kan garaa tokko kan haadha tokko kan abbaa tokko silaa tahanii har'a obbeleeyyan isaanii sun yerootti akka ummata arabaa kanatti mumul'atan ture hin jiran obbeleeyyanii miti obbeleeyyan Abiyyi Ahmadii miti jaarsa saniitiitu dhale Ahmad Ali rabbi rahmata haa godhuu fi isa saniitiitu dhale ilmaan isaati kana Abiyoot kana ni guddise je viidiyoo isaatis dhaggeeffadha akka gaaritti ni guddise haati bikkarraa fiddee buu itti fidde diqaalaadha Abiyyi fidde achi darbite artani dhaggeeffadha
shamarran fofokkottuun keessattuu akka gaarii dhageeffadhu ati. Shamarran fofokkottuun kan fuula namaatiin fuula kee jijjiiruu feetu garteemi. Ta footoo namaatiin fuula kee jijjiiruu feetu akka gaarii dhageeffadhu duudaadhaati. Khijiba abiyyeefin iyyeettee jaarsa keetiif iyyita. Harfaadha kun istaayila dullootaati. Dulloonni istaayila akkanaa kana dhiisuudha qabdan. Abiyyeef iyyineettanii harfaadhaan wanni ol baatanii jaarsa keessaniif iyyitaniif hin jiru. Kun istaayila keessan. Bulgu. Bulguuleen jimma gammachiisnaa jetteeti jimma maal gammachiisa? Jimma maal gammachiisa? Jimma ibiibuu ummata gammadaadhaati yaafi. Ummata gammadaa ummata rabbii waa meeqatti cabseeti. Maal gammachiisaati bulguun tun? Abiyyi diqaalaadha siin jenneeti. Dubbiin isaatii fi abiyyi akkaataan inni itti dhufee fi akkaataan jiijiin intalti jiijiidha itti baadhattee dhufte akka tokko. Kanuma arraan tana jiijiinis ilma isinii dhalatee ilma tawallada laachuu Oromoo kiyya unkaan dassee alaachuu isiniin jechuudha teessi. Oromoo kiyya unkaan dassee alaachuu isiniin jechuudha teessi jiijiin ilma isinii dhalatee ilma naannoo biraa kan Oromoo hin tahin. Kana amma badawoonni shamarran keenya warreen qaama dhuufuudha warreen mana ijaazaa kanatti malee hojjettee hiisha keessaa hin qabne warra yoo qabamte akka Iskandar naggaadhaatitti feestaalaan galtu toni dhiirtu Oromoo jaalala hin beektu. Mana shiishaa dheettee shiishaa hudduudhaan biyaasaati dhiirtu Oromoo jaalala hin beektu jetta. Bulguu akka teetii tana maaltu fuudha duba? Bulguudha lakkaati. Dhiirti Oromoo wayii haraam akkana hojjettire. Dhiirti qalbii qabdu haraam hin hojjettu. Dhiirti Oromoo ni jirti yommuu akka intala jiijii kana feetan tashi ulfeessite garaa kee kana akka kubbaa addunyaatti adda si dhiibdee si bira adeemtu hedduu bash. Eegaati haraam feete haraamitti kasii wajji galee garaa kee kana akka si xiilleessee akka intala jiijii kanatti si xiilleessee akka abiyyi kanatti abbaan keetii sin beekamne si darbee kutu hedduu. Shamarran akkana hedduudhaa jira warreen mana arabaa keessatti sun miidhu jettee kutte. تمدام شغالة ماتت خدامة ماتت جتو شمرن مدام اللي هدبدن ما مدام تتي ديزن دلوني أكنا هنا من إجازة عن غيزة والجيسة تي تارمي إسي توكيتي مخدانم لما تو تاني فيفو أكا مخدات تي خريفة مو توون هرما إسي خان إبدور هيروم سيستي تيسيچو Olla harma isiitii waliin. Achi harma isiitii waliin shiishaa aarsiti. Harmuma isii kanaan shiishaa natti kannii jettiin bara. Wajji dhuwina. Ta akkanaa tana faadhaatiitu asirraa ta ilma meeqa biyyaa qabdu. Ta akkanaa tanaatiitu hogga waan akkanaa tana arge. Hojjedhuutii wanni ta'e. Hojjedhuutii fuudhi deemiti heerum. Maadhaati. Ummata baktii kanaatitti ijjitee achi dhiibatti. Aslan shamarran keenya kuni qalbii deesan goggoydeeti wama badduudhatti malee ijjiteessan wanni hin jiru. Gartanii akkuma dulloota keenya kajimma gartanii mi bulgu abiyyiif iyyina jaanii jaarsa isaanii kabiyya dhiisanii booyan jechu akkasi dubbiin. Dullootan keenya kajimma kun amma abiyyiifi miti ka isaan iyyan abiyyiifi miti beeka hin jiru abiyyi isaan iyyaniif. Abiyyi khazinash khanam tokkooti jechu yeexaa guddaa yeroo ngiri lootariidha bikkittoon maaliif kadura billichichisi itti jiru jaarsa isiidha maaliin as baati isin maqaa jimmaatiin as baatiin ma yookaanu lakkaa'ee jimma sababa godhadheetiin jimma keessatti faarseetiin achumaanuu xiqqisho booyaa jaarsasiisanii fi beek. Abiyyi faarsee dubbiin abiyyi miti jaarsasiisanii fi bulguulee teenya tana ilaalame artanii footoo abiyyi kana yoo footoo jaarsasiisiidha tinnish intin ilaala gartanii kana jechuudha amma hoolayyiileen teenya dhiirti teenya tunis barta ati gootaa ati sabboontuudha jaa
sabboontu jechuun gaafa shamarran keenya ka arsiidha jidduu qabsoon akka gaariitti oowwite san gaafa shamarran keenya ka wallaggaa baafatan san turte maqaa sabboontuudha ammaan tana deddeemtu tun EPPdha hattuudha hin jirtu sabboonummaan haftee jirte makutte maqaa sabboontuudhaatii fi kun hin jiru amma hin jiru gartanii kanaaf akka intala jiijiidhaa san hin ta'inaa intalti jiijiidhaa dubbiin isiidhaatii fi dubbiin abiyyi akka malee waan tokko jechuudha intala alatti ulfooyitee dhufte haati sanuu akkanatti dhuftee garaa isii kan akkana qabattu a'uuzu billah yaa rabbi haadha akkasii namatti kanninanii jaa isin faan shamarran keenya yaa rabbi yaa rabbi akkana nan godhinii jaa gartani isinii bikka malatti ulfaaye diqaalaa teessanii wajjin isinii isin numaatu beeytee fi jirtii aadaaf qabanii jiijiin akkana qabattee numaa gammachuu keessa wanni taate jechuudha qarshii itti nyaatti isin numaatii miti duruu maallaqa jijjiirtee ammoo isin shamarran keenya babbareedduun wanni tu waan fokkottuudha waan badduudha irraa ifeegi waan gaarii hin seehin dubbiin tun dubbii baddu isin hin beeytanii huccuu biliclicii tana agartaniiti jaalala seetan dubbiin jaalalaa miti zaara ati muslimaa yettii bara lakki hoolaa akka keetiiti hoolaa akka keetii gartee mi bulgitti ati bar bulguudhaa bara shamarran takka beekaa innawa badawummaa keessa kutteeti ta butaantii isii tana akka xotmaazyaashaa goggodhattee adeemtuu jira butaantiidha moo xotmaazyaashaa kan addaanuu hin beeknee jira tana kanaa tana jechuudha amma shamarran akkanaa hedduu shamarran akkanaati imma zaahir isinitti himna nuti umriin teessanii si deemti isnaab shaatiin footoodhaa fi kana kaatanii fuula keessaniif xixiqqeessitanii maal godhu nama sobina huttanii jirtan umriin teessan huttee jirti mudhii gadiin qaamni keessan qaama nam kudhaniiti gaha asuma oliin footoo kaatanii tatteessan malee gartani asuma olii yoo gaa footoo kaatanii tatteessan malee mudhii gadiin jiijii kudhan geessan ruuzii sanuu akka inni nama godhu laala ruuzii kanaaf deemaati intala jiijii san laaltanii qalbiin teessan isin hin cabin gartani adaba keessaniin deemaatii heeruma yoo intala jiijii san laalleet jettan ati waan birootiif deemte jechuudha bilaashitti ulfaa'uudhaa deemte jechuudha kan akkasitti kasi ulfeessu hedduu akkasi kasi ulfeessee garaa kee kana si xiilleessu hedduu dhiirti oromoo jaalalan beetu jettee mire kan akkasitti si xiilleessee adda si dhiibu hedduudha jechuudha isaa wajji wal qunnamuudhaa miti paantuma dhiiraatu yoo akka tasaa fuutee uffattee ati xiilloyte paantuma isaatu tawaa irra jiran garteemi yoo sanumaa uffattee wanni taate abba kanarraa hin fuudheen beektu yookaan paantiin sun ka arabaa taha yookaan ka baangaalii taha hin beekamu jechuudha dubbii wal qunnamtii qofaa miti isin galee kanaaf intalti shamaraa keessattuu bikka kamittiin kufaalaan hogga bultiifaa keessattuu bultiif deemtaami bikka laalladhu akkanumatti dhiira bulguu hojjetee hin qabne waa takkallee hin qabnee fi kana jalan fiigin no ni bareedaa miti dhibba haa bareedu ka bultiidhaaf sii ta'u laalladhuuti akkasitti wanni ta'e akkanumatti dhiira miilli isii xamaashaadha miila isiidha miila giitaaraan dha'uudhaan ta'a kana ummata miilli isaanii jala wanniidha kana
khofoo cicciramtee fi wanni cicciramtee uffatee deemu kana kanatti khofoo bira gabbuusee deemu kana jee deemu kana akka kana laaltee hin shawwadamin. Kuni umrii ta'e si dalaysiisa bilaashitti si dalaysiiseeti qarshuma teessan tabiraa takka fuudhee biyya dhaqee si dhufaa barammaa isaati hangasuu hojjedhu siin jaadhe. Mana sittiin jaarateeti haadha isaatiifis ittiin jaare qarshuma teetiin haadha isaatis hajjii fide fedhu haa qeebalamtu fedhu siin qeebalamini akkasitti wanni ijaa jechuudha. Si gale oduma haati isa hajjii jirtuuti ummaatiyyaa naatiitu si fide je'iinii siin jaa. Naatiitu si fide je'iinii ati gawee beetaabe ummaa naatiitu si fideeti rabbi sirraa haa qeebalu kaa'e taabeete. Naati tokko inni as si fidu si gooseeti rabbi sirraa haa qeebalu jetta. Achi gaa umrii ta'e guutuu mana arabaa kana dhiqaa oolte jechuudha. Hanga ijoollee madaamii teetii dhalattee barattee iskoola siisan fixxee sirratti fuutee dhaltu takka jechuudha. Ati teessee ilmaan isaanii guddistaaf. Achi si dhumatte jechuudha. Ganaa takkana deemtu tanaatitu deemalaan kana jechaa. Akkana jechaa akkuma gaafa isin asii dhuftanii Merry Christmas jettanii Happy New Year jettan dubbiin sun khalataa. Happy New Year jechuun as nu biratti amata itti dulloota walitti qabanii bikka kaampiidhaa achi facaasan firra. Warri biyyaa dullootaa fi kana walitti qabeeti achi darba. Aftani faranjiin dullootaa fi kana buutee achi darbite. Habashaa qofa ifi ijoolleelee teenya tawaa takka illee hin beekne ta'e kanaatiitu Merry Christmas jaa Happy New Year jaa hiikaadha qabdi wanni hundinuu dulloota fuudhanii achi darban. Dulloota waan ta'e hunda fuudhanii achi darban odoo isiin ummaa tiyya naa fidaa abbaa kiyya naa fidaa hin jenne. Ilmi isii ka fuudhee achi geesse sun gaafa guyyaa ji'a tokko hogga guute ka'ee achi laaluudhaa dhaqa ummaa tiyya naa fiddee jettiin. Atu ummaa tiyyaati ummaa teetamiin sii fidaa ummaa tiyyaan fedhaa jetti abbaa kiyyaan fedhaa. Gartanii waan akkanaatii jira jechuudha. Kanaaf dulloota walii qabaniiti achi darban jechuudha. Kanaaf obboleettii tiyya qarshii keelaal jabeessi ilma dhiiraatitti saantima hin baasin. Wanni baateef hojjechuudhaaf if jijjiiruudhaaf. Wanni ati fuutee kunni bareedaa kunni bareedu jettee wanni gootu. Dhiirti bareeddu siree irra buluu hin dandeessu naasitti hima. Dhiirti bareeddu siree irra buluu hin dandeessu. Sigale dhiira jechuun tan hojjettu. Tan hojjettee keessa keessaa qabdu. Kan dhiira bareeddu taati fuudhiitiif jala oofiitii maastikaa faadhaan bibbitadhu. Dhugaa. Deem maastikaa faadhaan bitadhu. Boorsaa faadhaan bitadhu. Kanaas. Ni bareedaa akkana jettee isa gabbaraan oolin. Uma isin qabdan inni isin hin jee isinis warra dhiiraa. Warreen dhiiraa kun ni bareennaa shamarran irraa nyaannaa ja'aniiti huccuu shamarranii uffatanii mana keessa tatta'anii beete. Kanaafin isinii deebise isinis mana keessa tatta'an oolina bahaati hojjedhaa. Bahaati hojjedhaa miskiin dararina. Okay. Akkasii ijoollee teenya arraaf kana qabna ammoo qalbii teessan shamarran keenya karaa intala jiijiidhaa saniin deebisina. Dubbii sun dubbii fokkottu aadaa fokkottu waan hamtuudha. Gartani shamarran tokko badawoonni ilaaluun ni mala badawootaa jira. Warreen waaw jaalallee jechuun tanaa oggeessin jette suni maknuutatti beeka. Suni maabara shiishaadhaatitti beeka. Dhalaa faayidaa hin qabne ta'uu sii beeka. Dhalaa akka dhalaadhaatitti gatteessee hin dalaganne ta warra isaanii quba hin qabne ta ifiisiitillee if quba hin qabne jechuudha. Tan uffata isinirraa liqeeffachaatuma ooltu. Ta qarshii isinirraa liqeeffachaa ooltu. Ta
hogga isin si bira dheeytan waan shiishaadhaa jettee isinirraa waa fuutu artani shamarran akkasiiti warreen amma asirraa wanni fi kana diddibatteetuma waaw jettu tuni no hin dhagayna okay hin dhagayna akkana jettee akkas godha aadaa akkanaa tana hin qabnu nuti nageetti nu jiraadha fayyaa nuu tahaa nu dagaaga warri artan gaanii keessa jiru adaan tana bulook isin godhu umar jimmaa kajoo tokkoon akara bulook godha maaliif dhiirti teenya tajimmaatun akkumaan isinin jee dhiirti teenya tajimmaa please shamarran keessa ni heerumti hogga isin heerumte jala heerumuu kana dhiisa heerumuu kana dhiisaa isin dhiira shurufkaawa hogga oromoon duutees naannoo biraatirraa rifadhaadhaaf shamarran shurufkaayinaadhaa arrabaa isin dheeratina shamarran keenya kun maal nuun ja'anii jaatiif duuba deebi'aati ilaala shamarran harargee maal nuun jetti ta arsiitun maal nuun jetti ta wallaggaa ta shawaadhaa ta wallootun maal nuun jetti jeetii wanni jee okay kanaaf umar jimmaa wattahal si baaseetiin jira footoo natiif irraa qabdullee nagaddisiistu footoo waaqootii fi kan Jawaar qabda wattahal dhugaa baatee jirte jechuudha kanaaf baqlaawaan waan isin qabdan isinin jaa waa takka isinirraan dhoysuan waa takka waan isin qabdan isinin jaa ammoo warra dhufee baqlaawaan akkana jedhu yaa ani eessan sireetiyya naa afuu turteeniin ja'an warra siree naa afuu ture welcome hootuuti naa afiin jaan siree meeshaa hin qabdu siifiin liqee isaan ja'ana hootu bulgulee amma asirraa iyyutu tana warreen biltsiginnaadhaa hootu naa sii liqee isaan ja'an akkasi nageetti nu jiraadhaa fayyaa nuu tahaa nuu dagaagaa warreen biltsiginnaa hangaasaa Ibrahim kalbicha footoo viidiyoo nati agarsiistu hin jiru viidiyoo nati agarsiisu minaalbaat qaama intala shamaraa taha haadhatee san yaadadhu badii akkanaa tanan dalagin biyya guddatte keessa turte bada'ummaadhaatitu sitti jira wanniif godhi siin janna appideetiif godhi nyaateetuma udaan daawuloodiin godhin okay nutuu beekaati warreen biltsiginnaadhaatiif kana hunda beekaati dhiisne atiis yoo jiraattee baasii hunumaatu Jawaar taatu baga godheen siin jaan baga godhe Jawaar ምንድነው ወንድ እኮ ነው ማሊሆ ምን አዲስ ነገር አለ ኒም ባሳ ከናኒ ሶዳጂሳ ዲርቲ በር ወያኔ ሞቱማ ሰኑ ሶዳኔ ዋና ከናተና ሶዳቲ ሞቱማ ወያኔ ቱ ሶዳኔ Jawaar በር at khanani sodaachisa khanani las goda no never abadan Jawaar wanni kanaatuni gadin deebistu ittiin jajjabeessaa waan baga gooteen jaanan baga godhee godhees maadho waan haaraa namni nyaatee dhuguu ni godha waan fedhe halas yoo sireesaa afuu turtee dhuga warreen isin warruma waan akkanaa kanarraa hojjetu sireefaa aftanii isiniiti algaantaa fi naachuu waan biraa silaa'uu hin jirta barumsan qabdanii qabeenyaan isin galle maal isin goonare ummata shamiza adii uffatee furrii firraa fuudhu kana yaafi